Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maatii ajaboo ishuu qaqqaaliiwantii, nagaa keessan, fayyaa jirtu miti? Hedduun isin jaaladha, baasee hedduun isin kabaja. Isin garuu lashimaa maaliif like hin goota viidiyoo kiyya? Wallaa yoo isin viidiyoo babbareedaa jaalalaa, viidiyoo nama bohaarsu kan gaarii waraabee fidu like hin godhin, ani waan gaddaa malee isinitti fidu, waan isin boochisu malee, teessisee hirqirq isin godhu malee isinitti fidu. Isin hundisooti malee hin jaallattaniimi. Haya, waan gorsallee waan babbareedaa isinii fideetiin dhufa, like gochaa. Uummata babbareedaa kana immoo gudii isaan irra haasaan dhaggeeffadhaa. Kolfides na jedhamu rabbali kaaba. Keessattuu Amiiraan tun baay'ee dubartii hayyuu waan taateen natti tolti, yaada qabeettii, amala qabeettii, haafizul qura'aan, bakka cimtuu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf afaanota hedduu tan beeytuudha. Rammeen akkasuma tasgabbaadha. Masiinqoo tanaa fi kalarii tana itti buuse malee, kalarii maal jettan, kilaaskaarii tana itti buuse malee, innaa yooma akka ol fuudhoo na illee asumaan dhaggeeffadha. እናንተ how about ዲራ የት አሁን ችግሮቹ የታወቀ ነው። እንደዚህ አይነት ነገር Qoy gaa, control gochuun akka mirgaatti ilaalama dubartii biratti. በጣም ሰላም የሌለው control ጥሩ አይደለም። ጭቅጭቅ የሆነ በ control ለማድረግ አለማሰብ ነው። ግን ምንድነው የሚባለው nageenya kee baruuf በቃ ሌላ ደግሞ ልባ አርፎ ይተኛል። በቃ amma tokko yoo fageenya jiraatte, mana keessa yoo jiraatte, yoo waliin jiraatte, das እንደውም አያስፈልግም። Waliin galtaa miti ነው ala ooltee yookiin dalagaltees you gonna be together, so ያን ያህል ጭቅጭቅ የሚፈጥር አይመስለኝም አብረህ ስትኖር። ሩቅ ግን ትኖር ከሆነ only you have only phone, bilbila qofaa ነው bakka dalagaa hin beektu, nothing else. If happen you something, she don't know anything. Deebiteellee manatti hin dhuftuu fi so Amma reasoniin jechuun relationship reasoniin distance irra yoo jiraatte dirqama jedhaani akka kiyyaatti. Reasoniin nageenyuma baruu qofaaf immoo Ni yaadda, nageenya baruu qofa miti yoomesam. Gaafa argatte yaadan baa ture, fakkeenyaaf sirraa ture. No, waan Gaafa barsiifte qofa hin dhabsiifte yoo barsiifte, yoo hin barsiifne, that's just ከመጀመሪያውን ካስለመድካት ግን አታሳጣት። የምትደውልላት ከሆነ፣ የምትጽፍላት ከሆነ፣ ሳተኛ በፊት ልተኛ ነኝ ደክሞኛል ማትላት ከሆነ jalqabumarraa jechuudha. Or when you sleep, በቃ Yaase double tap. Amma gaafii lama na jalaa miliqsitee jirta, jalaa miliqxe. Akkamitti? Control gochuun akka mirgatti ilaalta. Mirga siiti, qabeenya kee irratti mirga qabda control godhe. Dubara qofaaf garuu. Laa ilaaha illallah. Akkasii haa? Aboo, amma ka iccitiin dubartii ba'uun amma ka እናንተ oo Control sabboontu. godhe. Yoo ati control hin goone, out of control ta'a. Ha? Iccitiin shamarranii ba'uun amma ka. Gaafa out of control ta'ee jaartii lammaffaa osoo ati hin beekin sirra fuudhee sirra dhalee alatti hin beektu jettee way jedhu. ዛሬ ገና በራልኝ። Hey, what, ለካስ ሴቶች control የሚያደርጉት ገና ለገና ላልመጣ ነገር። ለምን መሰለህ? ወንድ ልጅ ለምሳሌ ለመሳሳት በጣም ቅርብ ነው። ይገርም ተካ ወንድ ልጅ ለመሳሳት አቦ ጀሪን መኤሊ ቀበ በእናታችሁ ሴቶች ማለት ቀላል አይደላችሁ። ቆይ እሺ፣ ትዳር ውስጥ እያለህ ትፈቅድላታለህ? አማ ወይ አንተ ሴት ልጅ ሴቶች ልጠይቅ waa biraa hin jedhu nuti, okay? አየህ። መቼም ክለብ አላላችሁ ምናምን አላችሁ። Barcaa haa jennu, barcaa kana deemee bultii 2 3 bulee dhufu neeyyamtaa fi free, don't control. He saying, "Okay, I'm going to barcaa," doing barcaa. ትዳር ነው የሚል ያለሁት waliin jiraataa jirtanii, okay? አይ እንዴት ባለ ትዳር ሆነ አንድ ቀን አድረህ ትመጣለህ ብላ ከጠየቀች control ነው የሚሆነው ያለው, right? አሁን example ችግር የለውም፣ ፈታ በል ሂድ። ብላ ብትለቀው በ example እዛ በሚያጋጥመው በሚሆነው ነገር ibsa qabu, sorry, afaan kee dammaannaa qabii, bareedduu koo, loltuu koo akkan jedhu. ስለማልበት I have a serum, guys, serum, skincare, that's why. Na dhagee, kan hin jedhu control gochuu example amma fidde kanaan yaada. For example. No, osoo exampleatti hin deemne, control akkaataa itti dubartiin gootu baay'eetu jira. Waan dhimma hin gaafatamne hunda reefu haasoo ni jira. Detail isaa booda wal irraa haasoo. እሱ Eessa bultee, eessa deemte? ለኔ ለምሳሌ 30 30 calculate gooteeti. Fakkeenyaaf amma dhiisi barcaa, amma example kun waan bulanii dhufuun dhimma biraati, dhiisi kana. Oolmee guyyaa keessaa sa'aa 24 jirtu calculate godhatti bara ታወራርዳለች። ጎበዝ ናት። ዲሲፕሊን አላት ህይወቷ ውስጥ። Okay, dubartii waan kana gootuu fi nageenya mana sii eegsifachuuf, abbaa mana sii nageenya isaa gara fuulduraatti rakkoon akka hin dhufneef ሰይጣን አለ። to'achuuf. ሸይጣን jira. Wanni dogongorsiisu si galee kan taane hin taane irraa eeggachuun yookiin akka inni bikka hin taane deemuu hin feene gochuu. You don't have to do control gara biraatiin gochuu danda'ama. Control gara ይህ ሁሉ የሚደረገው ነው። biraatiin ወጣ ከማለት እንደውም በሌላ ነገር control ማድረግ I think that's a good ቆይ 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 ቆይ። ይሄ ሁሉ የሚደረገው፣ ይሄ ሁሉ ዘዴ፣ ይሄ ሁሉ መላ፣ ይሄ ሁሉ እንትን masaanuu dheefa jechuudha. Masaanuun gaariidha. Masaanuun himamtee dhuftu gaariidha. ጉድ እኮ ነው እናንተ። Hirriba manaama sodaaf hirriban dhabanii jedhan. Dhugaa dubbachuuf serious ካሰብክ እሱ ብቻ አይደለም፣ accident አለ፣ ብዙ ነገር አለ የሚያጋጥመን። Sigalee bikka bakka jirtu yoo hin beekne yeroo even like poolisiin hogguu si gaafatu biyya kana like ማለት የሆነ ነገር ቢያጋጥም ልጆች ሊሆን ይችላል፣ ባለቤትህ last time የት ነበረ ni beekta contact gootee turta gaaffii akkasii jijjiira. For example jechuu when this happen, so wal quba qabaachuun gaariidha waa hundaaf. Example control san itti mirga godhuudhaaf fidattu mee ilaalan. Control ማድረጉን መብት ለማድረግ Control አድርገህ መብት ነው ያለችውን ማለት ነው። Akka Control qeeballuuf as godhee hin danda'u, by the way. Yaadu waan isanii. ግን it's Anyway. good to have. Anyway, እኛ ያው Okay, ani akka dhiiratti dhiiraatti gaafadhu, akka dhiiraatti jechuun ቆይ if I osoo ቆይ ቆይ፣ አሁንም example ነው። ይህንን control mirga control gochuudhaaf qabdu san na fudhachiisuuf exampleoota ati fidaa jirtu naa galee jira. Thank you. Amma waan asiin jedhu, waan hojiin irra hojjenne, waan gaarii nuti goone, dubartiin abbaa manasii yookiin jaalallee isii control gochuu akka mirga isitti itti fayyadamti, mirga itti beekti. Mirga isiiti. Mirga keessan እናንተ. Kanuma adda baafachuudha nu gargaartanii jirtu. Galatooma baay'ee tokko. Mirga jalaa eeguuf qophaa'a. Yaa, dirqama. Garuu akka gaariitti fudhadha. Take it positive. I don't even care, naman hin jaallanne an care hin godhu. ገባ ወጣ፣ የት ገባ፣ የት ምን አረገ፣ I don't care. Kun hin barbaachisu. ጉዳይ You have to tell me, I know. So control gochuu hin dandeessu. That's soba. Energy qabda garuu irra hirriba quuftee jettu. Wow. Hin beeku sa'aatii meeqa hirribni kiyya akkas ciccitee ture. It's because Maaltu ciccisiise? Eenyu ka ciccisiise natti himi. See, Tell me. I just tell you already. My Amra. Yes. Duuba hoo, mee amma na gaafadhu gaafii barbaaddu. Tap tap godha እናንተ እንዳይደብራችሁ። Control gochuun mirga qaba jettee yaadda ilmi dhiiraa takka. O control gochuu qaba jettee yaadda. Duuba. Yookiin jaartii isaa. Eh? Control gochuu qaba jettee yaadda. Laa, control gochuu osoo hin taane nageenya kee eeguu, secure si gochuu, si tajaajiluu, si cinaa dhaabbachuu, si waliin jiraachuu. Haala kamiin? Some example. Nageenya kee eegsisuu jechuun waan ati si yaachisu, si barbaachisu ani fi deemee waan san si godhuu, haajaa si baasuu, mana si kaayuu, si tajaajiluu akkasi. Malee ati sababiin itti eessa baatee, eessaa deemta, maal goote akkasi goossuuf. Alumaa sin baasuu jechuudha. Alaas si baasuu yoo barbaachisaa ta'e yeroo barbaachisu si gabbaasuu, si tajaajiluu, si No, gammachiisuu. isin independent. Secure si gochuu, nageenya kee eegsisuu akkasittiin beekan. Controlii maali ati fifuu na jala jirtaa? Example gahaa naaf kennu. Gaafatamummaa kee jala jirta. Maal jechuu? የምን control ማድረግ ነው? Okay, yoo akkas ta'e ani amma I will tell you, okay, asin deema. Bakka akkas akkasiin deemaa jira jedhee si hima. Akkamiin na Sin gaggeessa? geessa. Sin geessa qaba akkasan. Na geessitaa? Egaa si geessee dhufee si fuudha. Bikki sun siif ta'uu dhiisus. Egaan sin geessaa. Waan itti namanne sin geessu. እኮ አሁን bikki sun ባይመቸን የሚመቸኝ ቢሆን አንተን የማይመችህ ቢሆን ቦታው ግን እኔ መሄድ የፈለግኩበት ቦታ ነው። እኔን ሊያዝናናኝ ይችላል። ለምሳሌ ሰው na geessitee dhuftaa na fuutaa dhuftee. Deebiin kiyya lama. Yoo natti tole sin geessaa. Yoo natti hin tolle sin dhorgaa. Dhorgamuu hin barbaanne immoo Controliidha moo maalidha? Dhorgamuu ati yoo hin barbaanne immoo maybe ammallee sin geessa osoo hin feene. Booda Si galee? Achi booda. Booda dhaqeetiin si fuudha si galcha. No question. Okay, bakka na fuuchuu hin dandeenye haala ammarra jirutti. Distanceii irratti Hin dandeenye. Yaa. Sittiin himare. Bakka tokko deemuu feetaa? Yoo natti hin tolle hin jaa. Hin deemtaa? San booda sin gaafa duree maaliif daqiiqaa hunda isitti akka dabarsite sin gaafa. Kun natti hin tolle hin jaa. San booda nageenyaan galuu keenin addan baafadhaa daasee. So kun natti hin tolle yogguu jettu, that's the best yaada kan himachuu danda'u. Ani waan sitti tolle hin godhu. Amma sii deebi'ee Akkasuma controla itti ilaaltaa kana keetii fi kiyya compare godhe akka Sin jedhe wanna takka maal goota? Ha? Osoon an wanni takka waan natti hin tolle sitti hime, what you gonna do? Wanni sun si enjoy si godha maybe akkuma nama bakka the situation amma kana if I say natti hin tolu kun dhabni kiyya siin jedhe maal gocha? Maal ta'a deemu kee? Tarkaanfiin kee? Nan dhiisa yoo sitti hin tolle, garuu nugguu tokko tokko hin jiraane hin galleef jee waan siif hin galle sii galchuuf yaala. Hin diddaa, booda suuta galaaf jee si dhiisa. Godha waan sana. Thank you for honesty ta'uu kan jaalladha. So ni goota wanna sana wanna natti hin tolle ittuma fuftanii goota Sin jechuudha. galle ammallee, no, I have to explain to you wanna sana. You Wanna na barbaachisu. Already wanna sana but still እኔም ለምን ደስ እንዳላለኝ እነግርሃለሁ። ዝም ብዬ ደስ አላለኝም አታድርገው አይደለም አታድርገው ማለት ነው። ብቻ I don't like this yoon siin jee Oromiyaa. Sababa na gaafatta, sababan siif hima. Kana kanaaf hin jaalladhu yoon siin jedhe የራስሽ ጉዳይ ነው ወይስ Si dhorgaan jee bara waan natti hin tolle siin dhorga. Reasonaa wajji si dhoorga. Okay, gama Maybe ati yoon awwaata kanatti hin tolle isiniin jedhee, "I will do it" jedhaa jirta bara. No, akkas hin jenne, sii galchuuf yaala. Naan galu wantichi. Siin galu. Wantichi naan galu. Naan galu. Waa godharaa koo. Laffadhu. Laal, hoggaa siif hin gallee fi maybe suuta galaaf jeetuman godha waan san. Yoo na Naagaleetiin barbaachise. Jibbee bara. Naagaleetiin hin feene. Gabsanii kun. La ilaha illallah, ሴቶች ሴቶች። Maayiramme መልሳ ገብቶኝ ነው ያለው። Loltuu koo. Kan hin jedhu Miliqin deebiin barbaada. Hin miliqu, hin miliqu, sii deebisa. Kanan jedhu control godhuun mirga keetii, godhi. This no control. Yaada kiyyan si hime. Rammee, I don't like this. Wanna kana hin jaalladhu. Ok. Wanna ati godhaa jirtu maaliif kana na dhagahamaa jira jedhee sitti hima. I don't say do it, don't do it siin hin jedhu. Natti hin tolu kana. Deebisii deebite reenne, deebisii deebisa. Amraa kanaaf hin godhaa kun anaaf. Ani garuu amala kiyyatti waa hedduu haasa'uu nama jaallatu miti. Rakkoo saniif maal goota? Xiqqoo si ibsa garuu. Anuma dubbachuu hin dandeenye kana. Okay, amraa waan kanaaf hin godhaa. So maybe yoo ammas hin galle suuta si galaa. Don't worry jee si godhee jiraame. Akkasitti deemta. Naa galee jira already. Hin taane deebii. Billaalee akka Eelii. Deebii biraa. Akkasuma bakka amraa koo. So hin dhiistu. Wanna badaa takka illee yoo ta'e wanna Badaan hin jiru na bira si jemma. Suuraa hin deebitu jechuudha. Deebiin kee na gammachiisa. Dhugaa dubbachuun kee na gammachiisa. Ana gammachiisuuf jettee wanna hin goone hin godhe. Sana sirraan jaalladha, by the way, I will give you credit. Thank you. እና waan siin taane hin godhu, hin beektaame. Godhaan. Osoo dhabar. If. Osoo na jaalattee waa dirreen nan dhiistu, laalaltuutu. Of wajjin na fuuta deemta bikka feetu. Hin jenne adina. Ani kiyyaa atis keetuma. Sassaabuu dhugaan sitti himaa. Miidhagsituu mi'eessitu jiru. Kan akka kee naaf ta'u hin jiru. ያስቀይሰው እኮ ነው ዘፍነው። ዘፈን mood I የለኝም። get my answer. I get my answer. Ara moodii wallee hin qabu. Dirqamaan galchitaaf. La'anaan galee bara already osoo naan galin waan hin jibbu osoo hin gatin waan san hin jedhu. Waan siin galin jira, loltu koo. Na waliin galchaaf waan jettee fi naa galchi. Rakkoodha kuni. Deebisaa godha. Kamii rakkoo? Amma isaan muuziqaa ofiisitti bananii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hedduun jaaladhaan baazawee jara kana hedduu በጣም ነው የምወዳቸው። Wallahi natti tolan. Namoota amma isin jettan kanneen caalaa jechuun namni kaa yeroo jaalattu namni akka ijumaan laaltee nama wal caalaa jaalattu jira beektanii. Ani immoo jara tana akkanumaan natti tolan. Namoota hedduu immoo jarri tun ittiin tolan hin beekamu waan akkanumatti. ግን እኔ ይመቹኛል። በቃ isillee nan qabeettii beeytuu hayyuu dubartii addaatii. Bakka ibaadaa isiitirrattis nama Qur'aanas kattamee, nama waan hedduu tana beeku. Wallaahi dubartii cimtuu jechuudha. Dubartii waan hedduu beeku jechuudha. Qur'aana hunda hafaztee jirti. Amma illee afaan biyyoota hedduu beekti. Ammas namoota wajjin akkaataa jireenya sirriitti beekti. Rammeenis muuziqaa tana jaalata malee nama baqaa ciqaa ciqii hin jaallanne, nama baay'ee zahmaan goone, tasgabbaaha የተረጋጋ ሰው ነው። በቃ huduu, በቃ huduu isa jedhan sana agartanii saniifin jara kana jaalladha. Jarri lachuu immoo, subhaanallah, waluma natti fakkaatan. Bakka yoo akkanatti achi ilaalu tasgabbiin jara lameenitu iyyuu waluma natti fakkaatan. Amalli jara lameenitu iyyuu fataa jechuu jaallatu waan ta'eef. እና akkasii amma dabareen ta jaraati, jara eena. Inshaallah Rabbiin jara walitti haa fidu, jarallee daddafee ol biraan haa ga'u kaa. Inni jaarsaaf jaartii godhee dhiiraaf dhalaa tana duniyaa kanarra uume, warroota ol jaalatan dafee ol biraan haa ga'u. Wallaahi laazim namoota ol jaalatan dhukkuba jechuun dhukkuba nama jaallattu irraa fagaattu. Bakka maaliif yeroo hedduu yaadda nama sanaa, akkaataa nama san wajjin ittiin maatii taatee, family taatee, wajji uffattee baatee, family tantee bira dhayxee galtee, mana kan kee keessatti bakka akkaataatti jireenya mana keessaa mana itti tolfatu kana faa yaaddi beektee. Dubartii yoo jaalala seente, wallaahi kana faa hawwisiisa. Qurxii nama yoo jaalalatti seeniin haga ka jaalattu argattu cinqattu. Kana garuu gaafa ka jaallatti argatte, ka jaallate san bira gahuudhaaf qalbiin isii hedduu dhamaati. Gaafa isa bira gahe kana godha, kana godha, kana godha, kana faa sireessa, እንደዚህ ነው አለባበሴ፣ እንደዚህ ነው በቃ አንጅራ miti isa wajji yoo deemu akkana ta'a, yoo firri isaa, hiriyyoon isaa dhufe akkana hojjeta, ቤቴ እንደዚህ አደርጋለሁ ufitti deebiti. Dubartiin gaafa nama jaallatte argatte ofitti deebiti isiniin jedha. Ofitti bakka mirqaanti itti tola. Waan wanni isii yaaddu badhee keessa osoo hin taane mana keessa gala yaadni isii guutuun jechuudha. Ofirraan beeka waan ta'eef wallaahi. Alamboo yaadni dubartii jaalallee godhattee bakka yookaan kaadhimaa godhattee, dhiirsa qabdu, jaarsa qabdu, jaarsachuu warra heerume, kaadhimaa godhattee bakka itti heerumuudhaaf qophii qabdu, yaadni isii abadan badhee keessa hin faca'u. Namatti illee inni naaftu dubartiin akkasii sun maaliif ta ofiitiifuu waan hedduu waan san gaafa heerumte haa gootu haa godhuu dadhabdu, waan hedduu godhuuf karoorfatti waan ta'eef, dubartiin jaalallee qabdu yeroo hedduu inni naaftu namatti. Warri namatti hin naafne yeroo hedduu warra jaalallee hin qabne. Akkasuma namoonni tokko tokko maybe bultii keessa jiraatanii hinaafuu ni danda'a. Maaliif akka isaan yaadan sanitti yoo deemuu fi didaatee jedhee akka badhe agartu mana ofii keessa yoo dhabde lixqanaa tichilaale dubartiin takka jechuudha. Garuu gaafa jaalallee kana wal bira hin geenye miiree ganaadha. Qabsoon jiru guutuun, yaadni jiru guutuun manuma keessa deemasi. Manuma keessa. Yoo inni ፍቅር እሱ ከውጭ ስገባ የኔ ፍቅር ብዬ እቀበላለሁ እንጀት laalatte ittetuma lubbuu koo jedheen qaba, bakka injiraa miti qabee itti maramee irraa kootii isaa baasee akkas yaana hedduu isaanii. Atillee akkas jechuu dandeessaanii በጣም እንደዛ ነኝ ani keessa dabre. Ani alhamdulillah oduma akkas ta'uu, osuma akkas ta'uu, osoo akkasuma ta'uu bakka argee heerumallee jira, akka jedhu sanillee godheen jira, alhamdulillah. Waan duraan lafa jala jaalala isaati yeroo hedduu, waggaa hedduu cinqamaa ture, ol baasee gabbaasaa ture, isa yeroo akkana godhe wallolullee hin jirti beektaa. Yoo wallolsan immoo bakka baay'ee si jala ta'uu zaggaba wanni yaadde guutuun akkasuu taate abileen kan kee kalaasonnati yoo heerumte gootu nama jaalatu san gaafa agarte akka tochi taatu, dhugaa dubbachuuf bakka style addaa kana uumte mana keessa teettee ganaa laganaa cinqillaatii qofaan jechuudha. Cinqillaatii qofaan waa hedduu jaartaa, waa hedduu astakaakkalta. ስለዚህ kanaaf warroota of jaalate Rabbiin ol daddafee biraan gahe. Yaada ajjeesa. Dhugaa dubbachuuf yaada ajjeesa nama, wallaahi laatan yeroo hedduu yaada namni gizee ammaa kana faa jaalala yoo jedhamu bakka jaalalli bakka tan bashannana akka taate namoota hedduuf galtee jirti. Moo jaalala agartee tan hojjetaniitumaan dhaluu bichaa, dhaluu fi haadha manaa niitii jedhan san bichaa ta'uuf osoo hin taane, bakka life bareedaa dabarsuudhaaf, yeroo gaarii dabarsuudhaaf, fataa jechuudhaaf. Dasa nama jedha jaalalli gizee ammaa. Warroonni jaallatanii qabdan waan jaallattan biraan Rabbiin dafee isin haa gahu. Warroota ammoo gammaatti kan isin maxxanu dhabdan, Rabbiin immoo inshaallah akka isin maxxanu isiniif haa kennu. Kan akka feetanii akka jaallattanii inni dubartiif dhiira akka walii kennaaf nu uume kun isiniifis yaa fidu. Warroonni jaarsa qabdanis akka kiyyarraa fagaattanillee Rabbiin isin yaa fidu, jaarsa keessan bira isin haa geessu. Daddafee yaada muraada keenya nu haa guutu, kaayyoof karoora keenya galmaan nuuf haa ga'uun jedha. Rammee fi Amiraa tanallee hedduun jaaladha. Rabbi isaan daddafee wal biraan haa ga'u. Gaafa tokko viidiyoo isaanii waraabee isin biraan ga'anillee natti tolan. Kanaan durallee waraabee dhibbaasanii jechuudha. እንደዚህ ይመቹኛል ወላሂ በቃ natti tolan. Haasofni isaanii, jaalalli isaan walii qaban የተለየ hin fakkeessan, ከልባቸው ነው የሚያወሩት። ወላሂ laazamanii nin jaalladhaani, hedduu tana isaan jaalladhaani. Balu nagaa naaf tura. Assalaamu alaikum. Isaan amma laakkatti isaan caffaraa jiran muqatii keessa jiran. Amma reef moodiin kiyyaa miti jechaa ture. Amma Allah, maashaallah, tabaarakallah.